akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu isaatii kanaaf qabanne simbiraan geenyaan miseensa keenya wantaane sabiskiraayib gochuun gara keenyatti makamaa laayikii fi sheer gochuun immoo hanga xumuraatti nu waliin turaa garuu kallattimaan gara oduu keenyaatti dabarraa turtiin keessan nu faanaa ta'u. Miseensonni garee Haakimootaa fi Abukaattoowwan Hayyoota Oromoo sirna galateeffannaa maatii hidhamtoota siyaasaan qopheeffame irratti argaman. Miseensonni garee Haakimoota hidhamtoota siyaasaa Oromoo Jawaar Mohaammad Baqqalaa Garbaa fi Hamzaa Booranaa akkasumas hidhamtoota siyaasaa Oromoo kanneen birootiin manadhaa keessatti yaala taasisaa fi turan guyyaa har'aa mana maatii Hayyootaa kanneenitti argamuun sirna galateeffannaa irratti argamaniiru. Gareen Haakimootaa kunniin hayyoota siyaasaa Oromoo kanneeniif mana hidhaa keessatti yaala taasisaa fi kan turan yoo ta'u maatiin hidhamtoota siyaasaa Oromoo sirna galateeffannaa qopheessuun affeereera. Haaluma walfakkaatuun Abukaattoowwan Hayyoota siyaasaa Oromoo sirna galateeffannaa maatii hidhamtoota siyaasaan qopheeffame kara irratti argamaniiru. Abukaattoowwan siyaasaa Oromoo erga hayyoonni kunniin hidhamanii kaase cinaa dhaabbachaa kan turan yoo ta'u isaanis guyyaarraa sirna galateeffannaa kana irratti argamaniiru. Abukaattoowwan siyaasaa Oromoo kanneen keessaa tokko kan ta'ee fi hayyuu seeraa Abdul Jabbaar Huseen immoo abukaattota kanneen waliin dhaabbachaa kan ture sirna galateeffannaa kana irratti argamuu dhabuun maatiin hidhamtoota siyaasaa Oromoo akka gaddan ibsaniiru. Abdul Jabbaar Huseen ji'oota muraasa dura magaalaa Adaamaa keessatti ajjeefamuun isaan yaadatama. Haakimoonnii fi abukaattoowwan hidhamtoota siyaasaa Oromoo guyyaa har'aa sirna galateeffannaa kana irratti gariin isaanii haalli waan hin mijanneef argamuun akka hin dandeenye maatiin hidhamtoota siyaasaa Oromoo ibsaniiru. Lammiilee Itoophiyaa manneen hidhaa sa'aadii jiraniif sosochiin feestaala gurraacha uffachuun sagalee ta'uu fi eegale. Fayyadamtoonni mitaa lammiilee biyyattii manneen hidhaa Saawudii Arabiyaa keessatti dararamaa jiraniif sochii feestaala gurraachaa jedhuun sagalee dhageessaa jiru. Sosochiin gara caalu afaan Amaaraan xuqur feestaal jedhamuun guyyoota dura eegalame kanaan namoonni feestaala yookiin miikaa gurraacha uffachuun ergaawwan garaagaraa ittiin dabarsaa jiru. Kana malees jechoota kanneen anis hidhameeraa fi nigaa jedhu fayyadamuun tiwiitera gubbaa fi keessattuu gama feesbuukiin duulli adeemsifamaa jira. Guyyootaan dura manneen hidhaa kanneen keessaa tokko kan ta'e al-murraa viidiyoon bayee akka mul'atutti dargaggoonni kutaa tokkotti rukkatanii ciisan uffata dhabuun feestaala gurraacha kosii itti haramu uffatanii mul'atu. Lammiileen Itoophiyaa kumaatamatti lakkaa'aman manneen hidhaa biyyattii keessa jiran akka keessa yeroo dheeraaf dararaan irra gahu himatu. Mootummaan Itoophiyaa dhimma kanarratti yeroo garaagaraan ibsa kenneen rakkoo kana furuuf akka hojjetuu fi lammiilee hedduus gara biyyaatti galchaa akka jiru dubbatama. Itoophiyaan waggaadhuma darbe keessa qofa lammiilee 40,000 ol sa'a darbiyaa irraa galchuu himteerti. Kanneen duula kanatti makaman keessaa namoota siyaasaa dhiyeenya mana dhaatii hiikaman keessaa tokko kan ta'e Hamzaa Adaanaa yookiin Hamzaa Booranaati. Hamzaan suuraalee gama marsaalee hawaasaan gadhiifaman hedduu keessatti feestaalii gurraacha uffachuun mul'ata. Akkasumas namoonni isa wajjin jiran kaan lafa ciisanii haala dargaggoonni mana hidhaa keessa jiran itti jiran fakkeessu. Kanneen suuraalee isaanii qoodaa jiran kunniin lammiileen mana hidhaa keessa jiran haqa akka argatan gaafachuun cinatti mootummaan Saawudii Arabiyaas qabiinsa hidhamtootaa akka fooyyessus gaafachaa jiru. Akka lammiileen mana hidhaa Saawudii Arabiyaa jiran jedhanitti immoo hanga har'aatti fala hin arganne. Nyaata gahaa hin qabnu, uffata hin qabnu, uffanni takkittii gaafa hidhaa seennu nurraa dhumte. Waan uffannu dhabne kunoo feestaalii kosii itti haran kanaan qaama keenya tattaranneerra jedhu. Lammiileen Itoophiyaa to'annoo mootummaa Saudii jala jiran dhiittaa mirga namoomaa dhukkubaaf akkasumas du'aaf saaxilamaa turuun dhaabbilee gargaarsa namoomaa dabalatee qaamoleen garaagaraa yaaddoo qaban ibsaa turaniiru. Mootummaan federaalaa dhiyeessii qorichaa fi deeggarsa birootti giraa keessatti humnaa ol hanqateera jedhamee geejjiba konkolaataan furuun waan hin danda'amne balallii qilleensaa dabalataa ayyamuu beekse. Ministeerri Hajaa Alaa ibsa dilbata baaseen fedhiin qorichaa fi deeggarsa barbaachisu birootti giraa keessatti daraan dabaluu ibsuun naannoo Affaar keessa qaxxaamuruun geejjibni gara Tigiraayi seenu sababa waraanaan danqameera jedheera. Torbaanota darban dhaabbileen idil addunyaa ogeeyyiin fayyaa Tigiraayi keessa jiranii fi qaamoleen kaanis Tigiraayi keessa hanqinni qorichaa guddoo fi deeggarsi nyaataa dhibuun sadarkaa nama yaachisurra gahuu ibsanii turan. Tigiraayi keessatti sababa qorichi hin jirreef dhukkubsattoonni qoricha yeroon irra darbe fudhachuuf dirqamaniiru jedheera koreen fannoo diimaa idil addunyaa ibsa torban darbe baasee tureen. Wanti madaatti dhiqan waan hin jirreef bakka tokko tokkotti haakimoonni madaa dhiquuf ashaboo fayyadamaa jiru. Bakka kaanitti ammoo qorichoonni yeroo irra darbe sababa hanqinni jiruuf dhukkubsattootaaf kennamaa jiraachuu himeera. Ogeeyyiin fayyaa hospitaala rifiraalaa Haayidar magaalaa Maqalee keessatti argamu keessa hojjetan galteewwan wal'aansa fayyaa akka gilaa viivii faashaan madaa ittiin haxaawan illee dhumee gilaavii miiccaa faashaaf ammoo haadholii fi abbootii irraa gaabii fi naxalaa sassaabaa akka jiran himaniiru. Dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti dabeen deeggarsa namoomaa tattamaa qindeessoo hojjaan sababa waraanaan qorichaa fi deeggarsa barbaachisoo biroo dhiyeessuu waan dadhabame dhiyeessiiwwan hir'isuuf yoo itti dhiyaatan dheeressuu fi adda kutuufis dirqamu ibseera. Mootummaan federaalaa gama isaan barbaachisummaan qorichaa fi dhiyeessiiwwan deeggarsa biroo naannicha keessatti guddaa waan ta'eef deeggartoota biroo waliin ta'uun rakkoo muudate furuuf akka hojjechaa jiru ibseera. Dhaabbileen gargaarsaa idil addunyaa ulaa geejjibni keessa darbutti waraanni adeemaa jiraachuu sababa hanqina dhiyeessiif dhiyaatan keessaa isa ijoo ta'uu dubbatu. Mootummaan federaalaa sababa waraanaatiin konkolaattonni imaluu hin dandeenye jechuun TPLF komata. Qorichii fi dhiyeessiiwwan biroon ji'a darbee eegalee akka dhiyaatu hayyama argatee weerara haaraa TPLF eegalee irraa kan ka'e aba'aalaa darbuu hin dandeenye jedha.
Fedhaa fi danqaalee jiran ilaalcha keessa galchuun mootummaan Itoophiyaa dhiyeessii qorichaa nyaataa fi deeggarsa barbaachisoo biroo geejjiba lafoon qaqqabsiisuun dadhabame balallii xiyyaaraa dabalataa mijeessu murteesseera. Ministeerri Haajaalaa, Ministeera Fayyaa fi Koomishiniin to'annoo balaa biyyaalessaa koreeffannoo diimaa addunyaa fi dhaabbata biyyoota gamtoomanii waliin ta'uun imala xiyyaara fe'iinsaa guyyaa guyyaan qorichaa fi dhiyeessiiwwan barbaachisoo biroo gochuuf hojjechaa akka jiru ibsiwaa jira Haajaalaa kun beekseera. Dhimma dhiyeessii deeggarsa namoomaa ilaalchisee Tiwiitira gubbaatti yaada isaanii kan maxxansan dubbii maantii PLF obbo Geetaachoo Raddaa konkolaattonni fe'iinsaa sagantaa nyaataa addunyaa 27 ta'an Samaraa irraa ka'anii gara Tigiraayitti imala eegalanis sababa abaalaa waraanni jiruuf deeggarsi akka hin dabarre godhameera yaada jedhu dhaga'u barreessaniiru. Mootummaa federaalaa irraa hayyamni kennamus mootummaan naannoo Affaartu akka hin dabarre dhoorke jedhamu dubbii kana maasaraan mootummaa quba hin qabu jedhanii akka iyyaanne ibsaniiru. Akka lakkoofsa Itoophiyaa muddee 10/2014 irraa eegalee daangaa naannolee Affaarii fi Tigiraayitti gama zoonuletti jedhamuun naannoo abaalaa waraanni gaggeeffamaa akka jiru qaamolee waraanaa kana keessa jiran ibsaniiru. Mootummaan naannoo Affaar ibsa baasee muddee 10/2014 irraa eegalee humnoonni TPLF naannoo abaalaatti haleellaa eegaluu fi namoonni nagaan miidhamu komateera. Mootummaan federaalaa suweerarri kun humnoota TPLF irra deebiin eegalame jechuun ibseera. Obbo Geetaachoo Raddaa garuu haleellaan abaalaa humnoota Affaarii fi deeggartoota isaanii eertiraan guyyoota dura eegalee ammas itti fuufee jira jedhan ummata keenyaaf deeggarsa namoomaa akka olitti barbaadaa waan jirruuf gochoota baay'ee barbaachisoo hin taane akkasirraa fedha hin qabnu jedhan. Mootummaan federaalaa Somaaliyaa adda bilisummaa biyyaalessaa ogaadeen shoror keessummaa jalaa baase. Mootummaan Somaaliyaa adda bilisummaa biyyaalessaa ogaadeen ONLF Itoophiyaa waggaa 4 dura shoror keessummaa ramadee ture kaase. Mootummaan federaalaa Somaaliyaa dilbata darbe akka beeksisetti murtee waggoota 4 dura adda bilisummaa biyyaalessaa ogaadeen Itoophiyaan shoror keessummaa ramadee ture haquu beeksiseera jechuun The East African gabaase. Murteen asiin dura mana marii ministeerota ministeera muummee duraanii Hassan Alii Kaayireetiin durfamu kan adda bilisummaa biyyaalessaa ogaadeen shoror keessummaa ramadee seeraan ala jedheera. Kanaanis Moqadishootti walga'iin kaabinee ministeera muummee Mohaammad Hussein Roobleen durfamu murticha haquun hojiirra akka oolchu beekseera. Tarkaanfiin kunis hariiroo Somaaliyaan Somaalii Itoophiyaa waliin qabdu cimsuuf kan fudhatame ta'utu himame. Akka ibsa mootummaa Somaaliyaatti hoogganaan olaanaan dhaabicha Abdul Kariim Sheek Muusee Aliyaa qalbii dhagaayi adoolessa 28/2017 qondaalota mootummaa Itoophiyaatti dabarfamee kennamuun heera mootummaa Somaaliyaa keessumaa keeyyata arfaffaa fi labsiiwwan seera adabbii yakkaa kan cabse ture jedheera. Somaaliyaan Itoophiyaa wajjin walii galtee dhamtoota dabarsanii kennuu akka hin qabne yaadachiiseera. Miseensonni Taalibaan erga Afgaanistaanitti aangoo qabatanii as yeroo jalqabaaf qondaalota biyyoota lixaa waliin mari'achuuf mariin kunis guyyoota 3 kan turu yoo ta'u mirgoota namoomaa fi rakkoo namoomaa biyyattii keessa jiru irratti xiyyeeffata. Akka yuunaayitid neeshin jedhutti lammiileen Afgaanistaan harki 95 nyaata gahaa hin qaban. Marii Taalibaan waliin taasifamu kana mormuun Awurooppaa biyyoota garaagaraa keessatti mormiin taasifameera. Gaafa dilbataa miseensonni Taalibaan rogeessota mirgoota namoomaa waliin wal arganillee mariin isaanii maal irratti akka xiyyeeffate wanti ifa bahee hin turre. Falmituun mirga dubartootaa tokko Jamiilaa Afgaaniin karaa Taalibaaniin fedhiin gaariin jira jechuun ibsiteerti. Eegaa gochi isaanii akka jecha isaan ta'a yoo ta'eef ilaallas jetteerti. Guyyaa wiixata har'aa guyyaa murteessaa Taalibaan qondaalota biyyoota lixaa waliin marii taasisuudha. Gareen kun qarshii biiliyoonaan lakkaa'amu kan baankii US keessaa jiru argachuu akka danda'uuf ni gaafata. Afgaanistaan keessa hojii dhabdummaa fi gatiin nyaataa dabalaa kan jiru yoo ta'u gatiin qarshii biyyattii immoo hir'isaa jira. Baankonni hamma qarshii namni baankiidhaa baafatuu daangessaniiru. Mootummoonni gamtooman ummanni biyyattii harka 55 beela'uu danda'a jechuun akeekkachiiseera. Qabeenya Afgaan baankii jiru akka gadhiisan gaafachaa jira. Sababi siyaasaan lammiileen Afgaan kaan miidhamuu hin qaban jechuun bakka bu'aan Taalibaan Shaafuullaa Azaan Miidiyaa Asoosiyeetid Firaans Pireesitti himeera. Beelaa fi qorra hamaa nama fixaa jiru ilaalanii hawaasni addunyaa lammiilee Afgaanistaan deeggaruu malee wal dhabdee siyaasaaf adabuu hin qaban jedhan. Bakka buutonni biyyoota lixaa mirgoota namoomaa fi mootummaa Taalibaan hunda hirmaachisaa ta'e irratti akka mari'atan eegama. Taalibaan erga aangotti dhufee hojjettoonni dubartootaa mana akka ta'an itti himeera. Manni barnoota sadarkaa lammataas barnootaa fi barsiisota dhiiraaf qofa banaadha. Dubartoonni baay'een dhimma kanarratti dubbachuu isaaniin Taalibaan yaaddoo isaan irratti uumeera. Gariin immoo achi buuteen isaanii hin beekamu jedhamus Taalibaan kana ni waakkata. Rogeessota mirgoota namoomaa fi gaazexeessitoonni illee erga Taalibaan kanneen rakkoo keessa galan keessaati. Yeroo ammaa biyya addunyaa mootummaa Afgaaniif beekamtii kennite hin jirtu. Ministeerri Haajaalaa Noorweey Aliin Keen Huutfeed Taalibaan wajjin wal arguun beekamtii kennuu yookiin seera qabeessa taasisuu miti jedhan. Ta'us qondaalota biyyattii dirqama haasofsiisuu qabna jedhaniiru. Lammiileen Afgaanistaan marii biyyoota lixaa Taalibaan waliin taasisaa jiran irratti yaada hiramaa qabu. Kaan mariin kun barbaachisaadha yoo jedhan gariin immoo gareen kun osoo mirga namoomaa sarbaa jiruu carraan kun laatamuu fi hin qabu jechaa jiru. Sanbata irraa biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti mormiin taasifamaa jira. Namni mormitti bahe tokko Asoosiyeetid Firaans Pireesitti akka himetti lammiilee Afgaan miseensota maatii isaanii dhabanitti kolfuudha jedhaniiru.
Oduu saatii kanaaf qabanne kanneen hangamaa ittiin hordoftan turanii oduu birootiin hanga walitti deebinutti oraa bula.